Hey guys, turtuu hordoftoota fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakka argattanitti isiniif haa baay'atu jecha. Wallahi beetasab xiqqoo na dabbaree jira. Maal akka ta'e beektanii? Ani silkii koo waan ta'e hin beeku. Kaameraa daqiiqaa dheeraa nu raaba. Silkii daqiiqaa dheeraa kaameraa daqiiqaa dheeraa nu raaba. Daqiiqaa 20 30 waan akkasii waraaba urga dhiyeenya kanaati jechuudha. Wallahi laazim maaliif akka ta'e hin beeku an seevinaaf hin ta'u. Rakkoo bilbilatti ani maal beekaan? Wallahi laazim akkana jalaa tabalashaatuun barbaadu iyyuu bilbila kana sababbiin isa baay'ee gatii guddiidhaan biteera. Dhugaa beekaan waan isiin taateen beeku namni guddoo osuma ishii majaju kun amma kaameraa naaf hin waraabdu. Siitingiilee adda addaa nas takakkala jedheellee keessallee yoo seenu naanas takakkalamu. Seevinaaf hin ta'u. Minimum laffa'ee waan viidiyoo yaada meeqa dhiyeesseetiin hin hojjedhe jedhe seevinaaf hin ta'u guys. ምንድነው ጉባዳን ከዱፉ ሞትቹ guys kanaafiyyu na kaffa'eera wallahi lazim baay'ee na kaffa'e inni kan biraamoo shamarran keenya jechuudha please shamarran guyyaa hundayyuu waa'ee shamarranii kana haasaya wanti akka haasawna taasise immoo obbolaa koo waan taataniif malee waa biraa miti shamarran biyya arabaa jechuudha guys maal rakkoo maan keessan kun maal akkamitti furama maal ijoolli akkam godhanii furamme ገንዘብ keessan qoysi maaliif durriyetti ergitan yeenya kana maaliif isinitti fakkaate silkiidhaan akkuma kana dura isinitti meetiniin jedhe karaa imo mataa gubbaa yookiin karaa gruupiitiin voice kilamiitiin baratee jechuudha 200 fi 60 kan ishiin irra ergite nama qaamaan hin beekne nama diimaa gurraacha isaan beekne filtarii fayyadamee fuulli isaa akkas ta'e hin beekne sanyii isaan beekne zarii isaan beekne bilbilaan barattee 200 fi 60 kan isheen irra ergiteetiin jedha maaleedhaan isinitti fakkaate amma mootu deebee daddab situ daddabiidha malee kan nama qaamaan hin beekneef 260 ergitu baalagii qumna garaaf si barbaade si fakkaate anukkoo birrii kee barbaade ifa ol baasee jechuudha guys no torbee kana wanni social media irra deemaa waanuma jaraa qofa waanuma isaatii fi waan ishee qofa jechuudha iddoo kanatti dogoggora kan qabu eenyu yettamme guys ani wallahi lazim inni dogoggora qabu jedha akkamittiin jettani kana gaafa jedhu isa daggafuufi miti maal gootii namuma qaamaan hin beekne wanni ganzabatti ergituuf maali dhiirsuma isiitii yoo ta'eetiin jedhe yoo daa'ima way biraa qabaatte malee maal gootiitti ergiti yoo ilmoo biraa qabaattan dhiirsa keessanii ergaa ganzaba maaliif daa'imman sanniin tajaajila waan ta'eef iyyuu walii galteedhaan eega dhufte biyya arabaa jechuudha yoo ilmee kee biraan qabaatin ati yoo osoo irraan dhalin biraa dhufte yuutti ergin dhiirsa keetitti durriyyee mataafilee deemu bilookii gubbaa dhaabatu barandaa dhaabatu mana dhugaatii tokkoon dhaabatu isaa erguu miti intinumaaf iyyuu ergin dhiirsuma keetiif yoo ilmee irraan qabaanneen ergin maasii godha wanni inni sii godhu jiru maal goota qallabda nama ilmoo irraan qaba faayidaan isaa maali haadha kee qallabe abbaa kee qallabe obbolaa kee qallabe dhiirsa kee ka ilmoo irraan qabnerra obboleettii keetu si aan wallahi wamaan jiran bar jidduu keessan jechuudha intina malee ilmoo yoon jiraanne maal goota qallabda nama ilmee irraan qaba wanni ati qallabduuf tokko hin jiru inni biraa mootiyyuu dhiirsaayyuu tidaariyyuu ishi akkasi fudhadhaatiin jedha nama hin beekne bilbilaan barte maalitti 200 fi 60 itti ergita san qofa seetanii haadholiin isaanii abbaan isaanii siqaayii meeqa argaa abbaan ishii warii keessa dhaabataa tiisee warii lolu kan hin finneef durriyyee 100 ergiti guys abbaan ishii ulee qabatee dhaabata warii keessa jechuudha ishiin immootiyyuu tiisee hin fidduuf kun maal jechuudha isin hin dabbaru isin nas xalla'u guys kana haalli keenya jechuudha haalli shamarran keenya kana jechuudha abbaan ishii aduu keessa dhaabatee ulee akkasi qabatee warii keessa dhaabata kun waa'ee lafa baadiyyaati jechuudha warii keessa dhaabate isiin immootiyyuu durriyyee 100 ergiti ji'aan jechuudha maali kun waan hin taane kana dhiisaa guys yoom tamaartan tamaaraa salaxxanaa malee indi moderni ta'a
Haati kee mootuyyuu cinqamtee mana kana keessa deemaa ooltee ka alaa hojjettee ka manaa hojjettee konfii nyaatteetiin jetti yoo sirraa hafte atiyyuu rakkattee nan biyyaan baadeemti sitti tolee miti yookiin ciisuun miti yookiin soofaa gubbabbaatee zanaa jettee bilbila goraagoruuf miti kan biyya ormaa deemteetiin jette haadha keessan aggaajii maan fidiniif haadha keessan akka hara ishiin baafattu maaf hin godhin haga durriyyee qallabdu jechuudha. Deebee immoo durriyyeen si arrabsa daddabsiin jedha dhugaa isaati. Daddabiin jedhannu nama hin beekneef ganzaba erguu deemu. Nama durriyyee hin beekne bilbilaan baratteef ganzaba maal jettee erguu deemtaati? Xeenaan keessa hin dalagu, fayyaan keessa hin dalagu, maal jettee ganzaba erguufiif deemta? Nama durriyyee hin barannee miti jechuudhaan wallahi lazim osoo maakaa dhiirsumaa qabaadhu taate an dhiirsa osoo isin ta'e dhiirsuma ilmee irraa hin qabne iyyuu maal godhanii ergan? Maal sii godha wanni inni si fayyadu hin jiru? Maal goota qallabda? Warii taatee qallabdee gurgurtamoo maaliin goota qallabda? In qallabin itti dhiisi. Wanti ati sarraa gootu maaltu jira? Guys, kaameraan koo rakkoo qaba. Wayne gudee wallahi baay'ee gaddeen jira guys. Gatii meeqaan bitee bilbilli kuyyuu akkana isheen taatu baay'ee na dhagaameera. Rakkoo ishiin beeku, viidiyoo seeving gootu, indagana ammootiyyuu rakkoo hedduu qabdi. Hanguma jenne jabeenya ijaa'inna sibiilli jedhe. Sibiilli garuu ni ijaaya guys. Sibiilli ni ijaa'u. Namni hundi bilbiluma akkamiiti naan jedha. Namnummaan bilbila kiyya kana hin jenne hin jiru tasumaayyuu jechuudha. Anaa beeksisaboochee akkasi wanni jiru jechuudha. Durriyyee qallabuuf hin deemin. Taa'ii adabadhuu dalagadhu. Waan manaa baateef karoora manaa baateef beeki. Alaamaa manaa baateef beeki. Maaliif dhufte achi? Sittolee dhufte gaafa Itoophiyaa dhuftu. Bashannana dhufte, viziitii dhufte, daawwiif dhufte, hojjettee of jijjiiruuf dhufte. Taadaa durriyyee maal gootaa qallabda? Birrii ati itti ergituun inni luka isaa taaxxafeetiin hin taa'eeti intina ittiin nyaata. Caatii ittiin qamaa. Luka ol jala taaxxafee. Gaafa ati galtu ilkaan illee keessaa dhumate buutute. Maal goota namicha buututaa? Sin fayyadu. Namni buututaan ka caatii nyaattee dhuydee losoosessitee loxooxettitee goggoysitee dhiiga isaa keessaa goggoysitee maaliin si godha? Saantimeetii itti ergituun durba gaabbaza. Mana itti sakkaran dhaqan. Manni itti sakkaran kun maalidha? Maka waa itti unanii sakkaran sana agartee bakka san dhaqee unee sakkara. Yookiin immoo tuyyuu durba gaabbazuu de. Yookiin immoo tuyyuu luka isaa wal jala taaxxafee wal jala mareetiin hin qabamuuf de. Maal irraa goota kana waan faayidaa hin qabne. Deebee immoo tuyyuu akka isin hime waa'een xeenaa, chiggiriin xeenaa jira, mushkilaan xeenaa jira. Mushkilaan xeenaa jira. Alfayyaa qabu, wal fayyaa hin qabne, wali axxaraaqamtee wajjin hin cinqamin. Kullu ummanni Itoophiyaa mushkilaa. Kullu rakkoo, kullu chiggir, kullu dhibee. Kanaafiyyuu kullu dhibee ka ta'e kanarra maal goota? Kullu dhibee. Galtee dhibee qoodamuu deemtaa ummanni bashitaadha. Ummata bilbilaan baratte. Ishi saantimii itti ergite iyyuu siif hin amanne. Si kaadeetiin hin jedhe fayyaa isaa maaliin beeka? Moo galteetiin dhibee ofitti bitachuu deemta? Dhibee ofi shematuu deemta? Bashitaadha ummanni nagaa hin qabu. Taa'ee adabadhu afaan kee. Mana madaamii keetii taa'ii dalagadhu. Gaafa galteetiin tokkocha maraan marsiistee ilmoo irraa dhaltasin jette. Qara jaalala qayetan jaalala maaliitu jira? Jaalalli badeera. Akka daayinoosarsiin addunyaa kanarraa badeetti. Jaalala jettee afaan kee bani jaalalli kee haa badu jaamiyaati. Jaalala jettee waan alaamaa manaa baateef dagatteetiin durriyyeen si sobee sitti taphan. Maal ati fayyaan qabdu xeenaan keessin dalagu? Akkas hin godhin. Maaf akkas goota? Hin ilaalin. Jaalala jetteetiin saantimeetii waan qabdutti ergite borumootu yoo dhace kana bututaa kan ilkaan keessaa osoo caatii qamaa dhumate osoo mana dhugaatii irra deemu haraqeen goggogsite waliin losoosisiteetiin hin jette namicha bututaa akka carqii maaliin isa goota? Humna illee hin qabu osoo namaanillee wallalee irraallee hafee hin danda'u bee. Kana biraan echiin hin jira. Waa'ee echii isin himeera ummanni nagaa hin qabu paarsantiin 90 bashita nyaadha. Paarsantiin 90 marad dhibee. Almarad walaan dhukkubne wal dhukkubu wal natsaan ta'ini wali axxaraaqamtanii hin mushaakaleeni. Maaltu isin mushaakaleesse? Maaliin beektame? Wal maradii ta'uu dhabe. Maraduu ta'uu dhabe. Dhibamaaf dhibamuu ta'e. Atillee san booddee deemte al dhibamtittii taata. Dhibee feeta. Maaltu si majnuunes? Majnuuna walii. Al majnuuna jaalattee atillee majnuuna taata deemte. Booddee maali macarrashaan keessa al majnuun wal majnuuntitti.
Kana kunoo rakkoon keessa. Kanaafiyyuu guys dhugumatti iyyuu mataa keessan eegaatiin hin jedhaa ganzaba keessan akka hin taanetti hin cafaacafina.